jirtu ordoftooti haalamtuun nagaa keessanii fayyaa keessanii nagaadha warri laa'ikkochuu wanda gatinaa tammoo sinuu beektu sila sinuu beektu maala sinitti mare arraa maal ture eessoo bayi warri durii nus hin jenna kaammaa saan keenya nu dhaluu geesse himaadha nama eessoo biteen galee taa'ee gabaa bu'ee bitee saanni keenya rimaadha dhaluu fi hodhalte akkas ennaan lala akkatti qabu geeti tiyeen keenya akkana gooti galaala eessoo bayi aannan kee sorboqaa bayi dhugaa mula asiin maal qaba tureyyuu eessaa yola asitti waan ta'e itti godhu yaanachi kana itti waan ta'e akkasitti marana yaane anoo beeku gaafino taanuma keenya dhaluu maanni eessoon ta'e gubataadha hobaddiidhan anuma akkasii bittee hankiyo akkana yeelaan godhinaa gaafate osoo maannas keessatti naftanii maal odes fayyada hordoftoota kiyyaa jirtuu isin hin jenne irra kun olaana eessoo bitanne okoleerree dhaan okolees qabde saani keenya irraa borutti galte itti guyyaa shinaltu guyyaa lama guyyaa sadii waan hin caalle jechaadha saada dhiyoo kanan bitadhe sagalee fuddu naannoo kanatti maadhaan raasu seetan maan raasu simboo tuubboo miti waan tuubboo miti tuubboo jechaadhaan lafa jala galu bee ubboo jedhama ubboo kan shaglaa kan shaglaa saniini ka kun guddaadha kuni eessoo kan maal kan namoonni fidee beeyan sitti himne malee qaata viidiyoo jedhe bara hordoftoota kiyyaa sitti himne gaafa biraa sitti badheeni qo'e kaa natti maamee sinuu maal jette kaa koobeen irratti barreessa kaa waan hin jettemmoo mucaa waan irraa fuutaati duratti hin barbaadu miti mucaa achitti hafu barmala qoqqob jettee ana teekkistee ana xaraddee balawwaltee miila faanaa dhixxee baree jaarti raawwata miila kanaa ammallee guddadhee haa ta'u hamma guddadhe kaa galata isaadhi kaa isa faanaa anamma viidiyoo keessa waleen jiru gara naanan ta'a jira simboomo waraabaa jira nan ciiseeyyuu dadhabee akkana kajoo gaafa biyya ofii galanii yoo dadhabde soofaa kee irratti baatee anammanaa taroo bitattee irratti baatee ciifta eenyu sinnoo amma naafu jarri maara maaltu gubee sicha gubataa bittee dhufte barsimboo qoraasuma waggaa qoraasanii itti eenyuu godhan jedhan itti maal godhan jedhan ara teessoo isaan akkanaa jiru maal fataadha innaa akkas immoo amma alaa isaanii nu dhaluu geesse jabbilee yala keenye maal argisiista maal rakkoo qabaree hin agarsiifne inni akkasii ikinoo akkatti qabe eenyuu biyyaa hin ganne jarana inni irraanfanne inni irra amma irraanfachuu hundi du'an akkam laata akkatti ilma isaatuu beeka ta'uu hin beeku muchaa beekaa afrikaa abdiiti akkamitti ani jala seenee annashii osoo dhee lata toltika ani
irra keessa aannan. Aannan nama guddisa. Na. Atis Ijoollee keessanii maal bittu isitti himu? Warri biyya ormaa jirtanii hin hafina achitti. Hin hafina achiin taa'ina jechaadha. ati ispoortanyaadha waan ta'eef hin Biisuun hamaa. maalitti argite ammeenya isaa? Ammeenya isaa maalitti argite? Waan meeqa darbe? Maal argite? Bu'aa bahii namni keessa darbe darbe. Bu'aa bahii namni keessa darbe maal dabarte? Kaan keessa darbe. Kaan immoo cuutti goota. Bu'aa Anaafuu qooda keessan. bahii rakkoo isaanii moo? Rakkoo isaanii jechaadha. Bu'aa bahiidhaan boo'ikaan. Bu'aa bahii waan keessa darbaa jecha. Waan keessa darbe. Akkuma waan achi deemtee argiteetti odeessite hoo. TikTok irratti lallaala hoo. Badee. Nama akkatti gadi fannifame. Miila sana waan qaban. Walawalaa bada walawala saffaa. Maalii? Walawalaa mana walawala saffaa argitee ka. Jedhanii. Shak. Kushiina keessa dhaabatan. Saala na goromsaa dhugadhanii. Eeknooti isaan goromsaa dhuguu kaateerta. Saan immoo ana ammoo dursitee na dhaqqabaa jirti siniin jedha. Hordoftoota kiyya. Abashaan bitadheen faranjii hin bitanne. Faranjii qoonqoo hin danda'u waan ta'eef. Inni akkasii waan nu dhaggeeffatteef galatoomaadhiin. Kan immoo haala akkasii gija. Duwwaa qicaa fi Maal aree. haadhamtu. Afaan keessan afaan keessan. Si mararte moo ammaa harkatti baattee teessaa? Ciao di yeroo gaarii qabaaddaadhi.